Jirtan nagaa keessanii har'as barnoota keenya yookaan qophii subconscious mind fi conscious mind yeroo darbe kutaa tokkoffaadha simbiraan geenye turre har'a immoo kutaa lammaffaasaa qabadhee dhufeen jira. Hanga xumura qophii kanaatti akka turtan siniin jechaati. Kallattumaan gara qophii keenyatti dabarraa san dura garuu YouTube Itiyoo School Tube jedhu like share subscribe gochuu hin dagatinaayu. Namoonni baay'een beekumsa barumsaa irraa argatanii barnoota kanas hin jedheeti miti kan dhiyaachaa jiru waan ta'eef namoota baay'eedhaan gulaallamee osoo kanarratti nu dhiyaate kanarratti yaada barbaanna kanarratti barumsa dhunuu kenname jedhame waan idiit ta'eetoo dhufe waan ta'eef isinis namoonni baay'een akka irraa beekumsa argataniif share like subscribe gochuu hin dagatinaayu. Barnoota kana keessatti isinis of ilaalaa deemuun baay'ee bareeda. Subconscious mind fi conscious mind haala kamiin jiruu keessan keessatti walii galanii sammuu keenyaan gaggeeffamaa jiru kan jiru ilaaluu qabdu jechuudha. Wanta barata isinis hojii irratti apply gochuuf yaadu akkasumas immoo of gamagamuu qabdu jechuudha. Haala kamiin conscious mind fi subconscious mindiin waliin deemaa akka jiru akkasumas immoo eegoon ilma namaa baay'ee dhiibbaa guddaa kan geessisudha. Eegoon keessan maal fakkaata? Haala kamiin eegoo keessanii fi kan ilma namaa kan namoota biraa waliin ilaaltu kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Kallattumaan gara barnoota keenyatti dabarruun waliin tura. Sammuun nuuf yaadu paarsantii 5 paarsantii 95 subconscious abbaan hirree nu keessa jira. Ilma namaa gaafa hatuu irra deebi'ee hattuu ta'u amala hattuu gaafa qalbeeffatu jaalateeti miti bara. Irra deddeebi'ee maayindii isaa keessatti waan daily routine plaanii godhatee waan jiruuf san keessa ba'u waan isa rakkisuuf subconscious mindiitu isa rakkisa namni sun. Hanna barbaadeeti miti. Hanni akka hin fayyadne namni akka hin jaalanne hojii baay'ee nuffisiisaa hojii jechuudhaafillee waan nama qaanessu yakka abaarrama akka ta'e hin beeku. Garuu conscious mindiin hinatiin jedhee guyyaa tokko lama isa tursiisuu danda'a. Sun immoo hanni akka waan hojii filannoo gaarii ta'etti waan itti maatii yeroo dheeraa irra deddeebi'ee sammuu isaa keessatti seef godhee achi keessa waan galcheef baasuu waan isa rakkisuuf irra deddeebi'ee hata jechuudha. Kana waan saayintistoonni fi namoonni hojiidhaan agarsiisan irra deddeebi'anii nu mirkaneessan waan beekamudha. Anuyyuu dura akkasitti nu badhuun ture. Gaafan ani halkan yeroon barataa ture ammas jireenya kiyya jijjiiruudhaaf nan dubbisa yeroon jedhu yeroo baay'ee dubbisuun kitaaba dubbisuu waa hundaa ol jireenya kiyya hunda irra naaf furuu osoo hin beeku yeroo tokko ammallee san keessa ba'uun iddootti na rakkisutu jira. Nan dubbisa waa hundumaa karoora nan deeggarama iddoon taanetti mul'achuu hin qabu waan hin taane irratti hirmaachuu hin qabu waan naaf ta'u namaaf yaaduu hin qaba waan naaf hin taane namarratti dalaguu hin qabu ka jedhu waan gaarii conscious mindiin natti hima. Garuu subconscious mindiin immoo yeroo hundamaaf dubbisa haga hoomitti sammuu kee dhibbisa ka jedhu dubbisuun waan sammuu namaa gammachiisu keessa isa tokko garuu subconscious mindiin akka waan hamaatti fudhata jechuudha. Egaa ka dhaggeeffattoota fi daawwattoota Itiyoo School Tube barachaa jirtu jedhee yaada barnoota baay'ee bareeda simbiraan gaan jira. Hanga sangaa amma sangaa xumuraattiin waliin turaa YouTube kiyya subscribe gochuu hin dagatinaayi. Sinoo kanaan dura waa'ee subconscious mind fi conscious mind ilaalcha waa'ee hubannoo akkamii qabdu comment section irratti na barreessa. Anis dubbisee waan sinna barreessitan irraa barachaan deema waan ta'eef ammas comment section irratti na barreessuu hin dagatinaayi isiniin jedha. Gara barnoota keenyatti hin deebi'a. Kanaaf dubbisuu hin barbaanna. Ganama kaanee hojjechuu hin barbaanna. Ispoortii hojjechuu hin barbaanna. Spirituality yookaan barnoota hafuurawaa manfasaawii jennuun kana dubbisuu hin barbaanna. Hundumaayyuu guyyaa tokko lamaaf hin eegalla. Garuu daily routine plaanii yookiin habiitii keenya akka ta'u gochuu hin dandeenye. Kun egaa jaalannee miti jechuudha. Namni addunyaa kanarratti sobaan taane jira. Hundi keenya sobaan sobdootan waan yaadne hojjenne milkeessiniin argamne sobni kana caalan jiru. Baradhee iddoo kanan gaa jenneerra hin geenye sobneerra. Qotee bulaa yoo taa'e qotee hamma oomisha keenya guddisachuudhaaf karoorfanneerra. Garuu barabaraan achuma jirra. Hin guddanne. Why because sobdoota waan taaneef bara. Namni sobaan taane waan dubbate gochaan argamsiisu bakka dubbatetti argamsiisu 100% karoora isaa galmaan gahuu danda'u qaba. Barataan hin karoorfata garuu kan darbu muraasa maaliif ta'e jennee xiinxaluu qabna. Hin dubbisu fulbaana irratti hin karoorsa jedhumaa irratti gaafa qormaata irra taa'u garuu haga karoorse fanginni hojjetu walissimu. Waan karoorse san guyyaatti sa'a meeqa dubbisuun qaba ka jedhu hin karoorsa hangasiin itti fufuu hin danda'u. Maaliif subconscious mindiitu isa cinqaa jira isa rakkisaa jira. Jaalateeti miti amma furmaanni maalidha? Subconscious kana keessa gara conscious mindiitti ce'uudhaaf furmaanni jira. Furmaanni maalidha? Guyya guyyaan waan dubbannu waan yaadnu waan karoorfanne irra deebinee hojjechuu. Barataa yoo taane guyya guyyaan sa'aatii wal fakkaata amma sa'aatii isaa wal qixa ta'e sa'aatii 2 3 4 5 dubbisuu dandeenya ta'e guyya guyyaan isa dubbisu. Gaafa kana goone subconscious mindiin namni kun humna kiyyaa ol ta'eera yeroo baay'ee dubbisaa jira akka inni yaadutti naaf ajajamaa jiru inni na dideera akka conscious mindii jedhetti
jiraachuu qaba. Wanti isa wajjiniin dhiphachuu qabuuf tokko hin jiru jedhee nu gadhiisa jechuudha. Nu lakkisa jechuudha. Akkasitti humna isaatii ol taane waan goonu irra deddeebiidhaan yoo goone humna isaatii ol taane san keessa baane conscious mind keessa galla jechuudha. Konkolaachisaan tokkos ganama sa'a 9tti ka'anii warroon hojjetan baay'ee jiru. Sa'a 10 karaa qaxxaamuraa dheeraa warri deeman hin jiru. Tarii isaan hirriba dhabaniiti. Dhuguma birrii jaalataniiti. Paaworii birrii waan qabaniifi no irra deddeebi'anii deelii ruutiin pilaanii yookiin habiitii isaanii yookaan bartee isaanii waan godhataniif irra deddeebi'anii waan sana waan hojjechaa jiraniif conscious mind ofirraa isaan kennaa. Nama dadhabuu barbaada. Nama ciccimoo ta'e hin barbaadu subconscious mind. Nama dadhabuu garuu bara jireenya isaa hunda itti taphachaa jiraachuu barbaada jechuudha. Kanaaf konkolaachistoonni yookaan gargaaraan konkolaachisaa sa'aatii 19tti guyyaa guyyaan gaaf kaan waa'ee irriibaa dhimma hin qaban baraniiru waan ta'eef sa'aatii irriibati isaaniif namoonni galgala baay'ee turanii rafuu danda'u. Kunis cal jedhameetuma amaleeffannaa dhufee miti irra deddeebinaan waan hojjetamaatii dhufeedha jechuudha. Kanaaf sinis immoo subconscious mind kana keessa baatanii conscious mind keessanii walii galtanii jireenya gaarii jiraachuudhaaf irra deddeebitanii guyyaa guyyaan waan hojjettan bartee godhachuu danda'uudha qabdu jechuudha. Ganama kaatanii ispoortii hojjettan yoo ta'e ispoortiin addunyaa kanarratti waan jireenya ilma namaatiif barbaachisaa fi filannoo hin qabneedha nama hojjetu. Fayyaadhaaf qaama keessan kunuunsuudhaaf waan kana hunda gochuudha. Garuu immoo nama irra deddeebiidhaan hojjetutu san milkeeffata jechuudha. Ispoortii guyyaa 2 guyyaa 3 hojjettee wanta milkaa'uu dandeessu. Guyyaa keetiin sammuu kee haaromsuudhaaf namni ispoortii hojjetu bar jireenya isaa guyyaa jireenya gammachuu dabarsaa oola. Miirri qaama isaa irratti dhagamu waan gammachuu fakkaata. Qaamni isaa hundi wal dhaggeeffata, wal beeka, fiiguu danda'a, taa'uu danda'a. Namni kitaaba dubbisu guyyaan kitaaba dubbisi yoo oole dibbirtii guddaa keessa gaara. Sammuun isaa baay'ee dabbara. Maaliif guyyaan irra deebi'ee conscious mind keessa waan galcheef dubbisi isa jechiisa. Kitaaba afuuraa manfasaawii timirtii kajennuun sana jechuudha. Isa san irra deddeebinee gaafa guyyaan shaakallu irra deddeebinee gaafa dhaggeeffannu gaafa dubbisnu subconscious mind ammas maal nun jedha namni kuni nama cimaadha dadhabaa miti humna kiyyaa ol ta'e akka conscious mind jedhe jiraata waan ta'eef nama kana ofirraan gaggeessedha. Gaafa kan conscious mind itti gaafa dabalamnu guyyaan sa'aatii 12tti kaanee kitaaba dubbisnoo ta'e ofii odoon barbaadin kan isaa 12 ta'e nuun jedha. Kan isaa 12 ta'e konkolaachise kan isaa 12 ta'e gara biiroo keetii deemu jireenya ispoortii hojjetu anuun jedhe. Maal yoo goone irra deddeebinee ta'u sammuu keenya tireeningii yoo barsiisne jechuudha. Kanaaf namni baay'ee aaru tokko jaalatee miti bara irra deddeebi'ee guyyaatti yeroo baay'ee waan aaruuf gammaduu hin danda'u sammuunsa. Kana jechuun maal jechuudha seeti? Aaratii sammuusaa dhiphisaatii guddachaa yoo dhufe jeequmsa sammuusaa san keessa bahuu hin danda'u jechuudha haala salphaa ta'e. Garuu namni baay'een gammadaatii kolfaatii yoo ka guddatu ta'e parsantii xiqqootu dhiphinni sammuusaa keessa galuu danda'a. Kana jechuun maal jechuudha? Subconscious mind keessatti maal dagaaskineerra gammachuu dagaaskineerra. Haala kanaan conscious mind fi subconscious mind adda yoon baafanne maaliif akka aaru maaliif akka gammannu maaliif hammeenya akka yaannu maaliif gaarii akka yaannu maaliif galgala dafnee akka rabnu maaliif ganama dafnee akka kaanu faallaa isaatiin immoo galgala turree maaliif akka rabnu ganama immoo dafnee akka kaanu nama dura ka'uu nama dura turtee rafuu jireenya kee geeddaruudhaaf bu'aa bahii jireenyaa haala kamiin keessummeessuu akka qabnu namaan waliigallee akkamitti akka jiraachuu dandeenyu hojii dabalataa irratti hirmaachuu akkamitti akka dandeenyu ijoollee keenya barsiifachuu akka dandeenyu maatii keenya biyyaaf haala kamiin yaaduu kan dandeenyu kan nu taasisu sammuu gola lamaan kanaa jechuudha. Conscious mind fi subconscious mind walii galanii jiraachuu akka danda'an akkamitti gochuu akka qabnu abbaa manaa fi haati manaa yeroo baay'ee mana keessatti waliigalteen dhabame wal mararsaa jiraachuu inni tokkoof abboomamuu dadhabu cimina walii dhoskanii dadhabbina walii madaraka irratti ibsaa ooluun jaalatanii sababoota subconscious fi conscious mind kanaaf jechuudha. Namni jireenya isaa yoomiyyuu conscious fi subconscious mind kun waliigalee jiraachuu hin dandeenye ogaasan hin jira akkamiin akka jiraatu nama beekuu hin dandeenye. Kanaaf conscious mind fi subconscious mind parsantii 5 fi parsantii 95 haala kanaan hubachuu danda'uudha qabna. Jireenya keenya keessatti qormaanni baay'een gaafa nu quunnamu murtoon taane akka fudhannu kan nu taasisu subconscious mind. Nu yaalee garuu murteen ati fudhachaa jirtu kun gaarii miti deebii irra deebii xinxaali irra deebii murteessi kan nuun jedhu conscious mind dha. Garuu humna hin qabdu parsantii 5 waan ta'eef nuuf yaada hojiirra oolchuu irratti humna hin qabu irra deddeebi'ee ta'u barteen hin taasifamne waan ta'eef hundi keessanuu haala kanaan rakkachaa akka jirtan abdiin qaba. Maaliif eenyumtuu sammuu ilma namaa gola lamatti qoodame eega jennee booda conscious mind fi subconscious mind of biraa qaba waan ta'eef akka
mucucaattee kuftu akka mucucaattee akka jabaattee tirattee suutetteen kaane ilmi namaa akkuma dhalate fakkeenyaaf daandii luwaa achi jabaatee ka'ee dhaabatee deeme argitanii wanta conscious mindii keenya keessa galchuudhaaf yookaan immoo subconscious mindii keenya keessatti waan tokko dagaagsine humna isaatii ol ta'uudhaaf nutis akka daa'ima guddatee daandii deemee achi suuta dhaabbatee achi deemuu eegalu sanitti gocha keenya irra deddeebinee taasisuudha qabna. Ilmi namaa dhalatee guddatee al tokkoon dhaabatee deema irra deddeebi'ee waan gochaa deemuun bu'aa fida jechuudha. Kanaaf nutis subconscious mindii keessatti humna isaatii ol taanee argamuudhaaf guyya guyyaan jireenya keenya irra deebinee hojjechuu shaakaluu karooran deemu lakkii jechuu waan nuuf malu malee waan nuuf malle irratti haala kanaan guyya guyyaan hojjechuun qaba ka jedhu waada ofii keenyaaf ofii galuudhaan rakkoo isaan keessaa bahuu dandeenya jechuudha. Kanaaf dhaggeeffattoota fi daawwattoota koo qophii subconscious mindii fi conscious mindii jedhu irratti waan bareeda ta'e argattanii sinis jijjiirama guddaa fiduudhaaf ani haala kam keessa jira subconscious mindii fi conscious mindiin haala kamiin naajijaa jira haala kamiin jireenya kiyya gaggeessaa jira ka jedhu hubachuudhaan jireenya keessan keessatti gama taasisaati haala wal madaala ta'een jireenya keessan akka gaggeessitan jecha qophii kiyyaarraa asumarratti xumuraa yeroo gabaabaa fi daqiiqaa muraasa keessatti hubannoo gaarii argattaniittu qophii biraatiin hanga walitti deebinutti yuutuubii Itiyoo Iskuul Tuub ka jedhu irra deebi'uudhaan sabskiraayib gochuun dagatinaa warri sabskiraayib gootan immoo laayik sheer gochaa na waliin turaa siniin jedha qophiin keenyaadhaa asumarratti xumuraa nagaatti.